Guyyaan hanqina guddina sammuu addunyaa Finfinnee Addabaabaayii Masqalaatti kabajameera. Guyyichi mata duree sirnoota deeggarsa keenya haa fooyyessinu jedhuun qindeessummaa faawundeeshinii Dibooraan kabajameera. Saganticha irratti pirezidaantiin mootummaa Federaalawaa Dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee, kantiibaa magaalaa Finfinnee Adde Adaanech Abeebee, ministeera geejjibaa fi loojistiksii Dr. Alamuu Simee, hundeessaa faawundeeshinii Dibooraa Abbaa Duulaa Gammadaa, ministeera fayyaa Dr. Magdas Dhaabaa, ministeera dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Dr. Ergoogee Tasfaayee, ministeera hojii fogummaa Aadde Mufariyaat Kaamilii fi keessummoonni waamichi taasifameef biroon argamaniiru. Guyyichi kabajamuun lammiileen hanqina guddina sammuu qaban akkuma lammiilee biroo carraa barachuu fi hojjechuu akkasumas guddina biyyattiif gumaacha baachuu akka danda'an hubachiisuuf jedhameera. Kabaja guyyaa kanarratti kan argaman pirezidaant Taayyee Asqasillaasee erga dabarsaniin daa'imman kanneen deeggaruudhaaf xiyyeeffannoon kennamuu qaba jedhaniiru. ሙሉ ሰው ልንባል የምንችለው nama guutuu jedhamuu kan dandeenyu kanneen biroo guddisuu fi ol qabuuni. Nana mana yeroo itti aanutti akka biyyaatti imaammata qaama miidhamtootaa ilaallatu bocuun barbaachisaa ta'a. Tola ooltummaa yookaan dhaabbilee mootummaan qofaan osoo hin taane hojii hunda hirmaachisu raawwachuun itti gaafatamummaa mootummaa ta'uu carraa kanaan eeruun barbaada. የመንግስት ኃላፊነት መሆኑን በዚህ አጋጣሚ ለመጥቀስ እወዳለሁ። Hundeessaan faawundeeshinii Dibooraa obbo Abbaa Duulaa Gammadaa ammoo daa'imman kanneen deeggaruun bu'aa guddaa qabaatas jedhaniiru. ዋናው ዓላማችን እነዚህ kaayyoon keenya ijoon daa'imman hanqina guddina sammuu waliin dhalatan kunneen dhala namaatii haa deeggarru, haa utubnu, golaa akka bahan haa taasisnu, humna qabnuun ammoo hojii akka qabaatanii fi ofis ta'e maatii isaanii fi biyya isaanii akka deeggaran haa taasisnu kan jedhudha. Isaanis nu deeggaraa jechaa jiru. እነሱም እያሉ ያሉት ደግፉን ነው።